Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa doolaara, paawundi sterlingii, Awustiraaliyaa doolaara, yuuroo Ameerikaa doolaara, Kuweet diinaar, Dubaay diraam, Saawudii riyaal, Joordaan diinaar, Bahaariin diinaar, Kaatar riyaal, Oomaan riyaal, Israa'el shekel, Indiyaa ruupii kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiin haftaatanii kallattii hundumaan na jajjabeessa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Guyyaan har'aa Feebruaarii 10 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 141 tuqaa saantiba 98 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 32 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliinidha. Paawundi sterliin tokko 263 tuqaa saantiba 18 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterliin tokko 211 tuqaa saantiba 27 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterliin tokko 207 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliin tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 51 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 229 tuqaa saantiba 24 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 19 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 36 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 192 tuqaa saantiba 49 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 25 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 13 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 626 tuqaa saantiba 72 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 42 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira.
baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 51.33 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43.05 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 41.60 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40.40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2.12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruupii tokko 2.00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruupii tokko 1.68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 271.52 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 510.78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 62.43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51.30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 500.73 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti waan nu wajjin turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.